Kaleessa galgala aduu dhiha ga'e. Jooraa ooleen alaa galee raajii ta'e. Akkuma koo durii yoon mana koo ga'u, balbala koos banee yoon ol seenuuf ka'u. Amanuun dadhabe, raajiidha yaa firaa, waan hin eegnetu siree koorra jira. Isheen siree koorraa afamtee mul'attu nan bare akka isheen qalbii kiyya hattu. Ishee argee kanan miirri koos takkaatti kottu narra bu'i waan jedhu fakkaatti. Gaafan itti siiqee ilaalus maaf dhiisti, luka gargar bantee dugdaan galtee ciifti. Anis gidduu galuuf maaltu wal dhiisare, hamman uffata koo baasuttan jarjare. Yommuun ishee ilaalu waan ishee ni addaata, isheenis na arguuf jarjarte fakkaata. Dafee uffata koo baasee daddarbadhe, dhaqeen takka baadhe, ol fuudhee hammadhe. Ofirra kaawwadhee gargar banee mana yommuun gidduu seenee jalqabu waan sana. Akkatti minyaa'u maalin jedha, wayyoo, har'a ittan ba'e, galata Waaqayyoo. Miira namaa fuudheen nama gammachiisa, akkuma aannanii laphee namaa jiisa. Ani argeen beeku takkaa waan akkanaa, ittiyyuu gidduu ishee bargaanfattee bana. Sirrittin ilaali haalaan gadi qabee jedhee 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 quufuyyuu hin dadhabe. Keessaa bahuun jibbe, keessa buluu yaade, garuummoo dadhabbii hirribni nagaade. Boodarra dadhabnaan hirribni koos dhufee dubbisuu koo dhaabeen kitaabittii cufe. Boruun itti fufaa jedheen itti dhiise, kitaaba ajaa'ibaa fuula 70 irra gaheen ciise. Lammata hin dhiisu jedheen gale waadaa, kitaaba dubbisuu haa godhannu aadaa.